Kombolcha namni akka isaanii nu godhi jedhanii du'aa kadhachuun hin turan. Madarasaa baarakallaadhaan jalqaba kutaa hangana geemu ijaarame Kombolcha malee hin jiru. Ammallee wooma lama qofaan isinii dhaama. Lameen. Tokkoffaa barnoota jabaatu. Lammeessa wal qabaachuu irra jabaachuu. Wal qabaachuu tokkummaa gartee jechuudha. Rabbii wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraqu. Haada Rabbii tokkummaan qabadhaati gargar hin babahinaa je. Suratul Anfaal keessattis walaa tanaaza'uu fatafshaluu watazhaba riihukum je. Wal hin morominaa, wal hin dhabinaa, ey adda addan bahinaa. Shurufkaa je'een Rabbiin qura riihukum jechuun ey quwwatukum. Humna dhabdan jee gaafa wal dhabdan. Raashinii fi wal nyaattu lafan qottuu jaan. Dandaa keetirra katabadhu gali. Ta birootuu numa qabda matatti taniin hanjuu tana as qabi. Nuti wanni akka shamarran diin nuu fahamuu, wanni akka hawwan diin nuu fahamuu nu gammachiisu hin jiru. Laal yaa hawwan kiyya mee dubbiin hanjuu tana gad fageessaa laala. Osoo isin diin kana akkana qabdanii abbaan manaatiis ka diin ta'a. Joolleen teessan ta diin taate. Wallaahi Rabbiin isinii kakadhe hanga aftiyyaa akkatti baasxaa godhan, akkatti qooshaa dhuuban, akkatti abaa daharan, akkatti huccuu miican, akkatti ruuza godhan, suugoo hanga joollee qaraasiftu osoo amantaa qaraasiftee nuti as hin jirru. Kakadheetii beekitan. Hidhannoon gaariin isinii taatuudha jaan. Eenyu keessatti? Ergaa Rabbii keessatti. Akkamitti huccuu uffannaa? Akkamitti bultii mana keenyaa waliin ooffannaa? Shu'uuna jiruu jireenyaa guutuun ergaa Rabbii keessatti alayhi salaatu wassalaami hidhannoon isinii taatuudha ja'an. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrii ganne, silaa dukkaana keessa dhaamaane. Kanaaf an wanniniin isinii dhaamu quraanni qaraanu kun ka nu jidduu jiru kun hogguu arma a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim yogguu jaame haanni tokko as jira, haanni kaan Rabbi bira jira. Armaati eegallaan sagaleen Rabbiin addunyaa tanarra caqasu sagalee nama quraana qara'uuti jaan tolchee, sagalee nama quraana tolchee qara'uu caqasa jaan Rabbiin. Amma quraana kana addaa bantee faatiyaa bismillaahi amma tooyini bakka sadii qoodama yen toohidul rububiyyaa, toohidul uluhiyyaa, toohidul asmaa'i wa sifaat. Amma kana ummanni khuraafii warri hadiraa waabiin tooyinni sadii jettii jaan. Nuti akkas hin jenne, tafsiiruma faatiyaati. Alhamdulillaahi rabbil aalamiina jechuu jarri amantaan qabnelleen Rabbi haa galatoomuuma jaan. Maalifiif? Een dachii uume, een samii uume. Faseequuluun Allah Rabbi gartee jaan. Rabbi tokkichoomsan dalagaadhaan. Taak. Tooyini lammeessa Arrahmaan Arrahiim. Tooyidul asmaa wa sifaatiidha kun. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Tooyida uluuhiyyaa. Wanni jannata nama nequ tooyida lamaan kan. Tooyidul asmaa wa sifaatii fi tooyida uluuhiyyaa. Wanni jannata nama nequ kana. Kanaaf akki nuu taatan na dhageessaniimi. Anuma dhageessaniimi. Laal alif baa taa thaa jettanii. Amma nama fatanuunis gaariimi. Allahu akbar yogguuniif ijaan du'aa istiftaa jaanii jirti. Du'aa istiftaa jaanii Allahu akbar yogguuniif ijaan. Du'aa'ii Allahu akbar jechuun tun hiikamni sii maal? Allahumma baa'id beeyniin san hiikamni sii maal? Wajjahtu wajhiya lilladhii faxara samaawaati san hiikamni sii maal? Subhaanaka Allahummaan san hiikamni sii maal? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim min hamzii wa nafkhii wa nafsi. Achiin bismillaahi rahmaani rahiim. Bar faatihuma tana hiikama sii yogguu achiin gabbeeyte namatti tola. Maaltu namatti tola? Wanni namni ibaadaa tana akka mi'a deeyma arma ta'a jechuu fi deeyma fuudhanii nyaatan jechuu eenyu mi'a arke? Ka mi'a arke eenyu? Kanuma nyaateetu arke ka. Ka nyaatee mi'aa deeymaa beeka. Ilmi abbaan deema nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu jaan ammaas ilmi afaan hin mi'aawu. Kanaaf wanni akka barnootaa hin jiru. Keessattuu yogguu dubartiin amma mee kitaaba keessa warri qara'ees isin keessa numa jira kaaye riyaada buluuga waan Aishata radiyallahu ta'ala anahaa waan Ummi Salamata waan Hafsata. Hafsaan maqaa dhiiraati? Ummi Salamaanoo? Sumayyaanoo? Meymuunaanoo? Faaximaanoo? Aishaanoo? Khadiijaanoo? Haya kitaaba keessa an Hafsaa jechuun jira. Gizee hunda dhalaarraa qara'u jira nutu'i. Nabiini sallallahu alaihi wasallam khuzuu nisfa diinikum minaazilu meyraa jaan. Wal qixa diin jaartii tiyya diimtuu tanarraa qara'aa jaan. Aashaadhaa diimtuudha. Wal qixa diin. Yoo karaa dawaatiin dhufte Aashaan nama koffeefti. Karaa diisaa quraanaatiin dhuftu Aashaan nama koffeefti. Takka Aashaan jirtu. Isin maqaa dhiira moo dhala isin? Maaltu qara'u isin gudhe du? Rabbi isin haa laaffisu. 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 Du'aa'iin isinii haa taatu. Du'aa'iin isinii haa taatu. Tokkummaa warra akkana wal qabatee waliin deeme Rabbi isin haa godhu. Warra tokkummaan deeme Rabbi isin haa godhu. Laal an bichaan jiraadhe jechuun gongumattuu hin ta'u. An bichaan deemu jechuun gongumattuu hin ta'u. Maaliif jennaan salaanni bichaa salaatanii fi kana malamaa wajjin salaatan kamtu su'aa barra qaba. Eh? Kana malamaati. Bichaan jiraadhaa jettan maati. Maraban jiraadhuu siin jenna. Dhiirti sitti hin dhuftu. Dhiirti sitti hin dhuftu. Dhaltee ilmoo? Dhaltee? Hin dhalle. Waan dhiiraan arkiniif. Waan dhiirti hin jirreef. Namni bichaan jiraadha jiru gonkumattuu hin dandeemu. Rabbi qofa ka bichaa jiraatu. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ka bifti nama tokkollee isaaf hin ta'in Rabbuma qofa. Salaatul jama'aan kun akkas. Gurmuudhaan jiraatu wanni hanga isiidhaa gartee ge'u hin jiru. Barnoonninoo loowwanummaarraa gara namummaa as deemuu. Rabbiin yogguu iqraa buuse wanni itti aansee dubbate buuse maal? Yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir. Yaa nabiyyii huccuu mammaratee taa'u qum ka'iitii nama waa himi jeen. Amma da'awaan tun bar waa sheekootii bichaadhaan himaa isin jenneen. Dhalaa asii ganda keessaa waa minaamminoo gootu. Waa minaamminoo jechuun hedduudhaa beek. Akhiru zamaan keessa jirra. Zamana bereedumina magaalaa irraa bitatan. Zamana bereedumni dukkaana irraa bitamu. Sa zamanuma akkam keessa jirra yaa akhi. Ifi naannoo kombolchaa kana ho'i dhufe kun. Kara keenya gadii kana bereedina magaalaa bitachuu jirra. Asiis dhufe kara keenya kana akkana magaalaa waa bitataniituma akkana ifirra dimanii. Ta gurraattii illeen bar arabuma tana. Wayi isin dhaqqabdee tun. Rabbi isinitti hin fidin. Dhuftee namni dhidii meeyfatu wayi jira? Hin jiru. Ta nyaara bittu hoo? Ta nyaara bittu hin jirtu? Eh? Laal. Nabiin alayhi salaatu wassalaami Rabbi haa abaaru je. Eenyu jennaan nama uumaa Rabbii jijjiiru je. Nama uumaa Rabbii jijjiiru Rabbi haa abaaru je. Eh? Amma aruuza taatu. Kunoo veelloo jettanii isin haa veellu. Huccuu akka jinnii takka ka. Huccuu akka jinnii takka. Ifi keeysanii akkana namaa jala qabee deema. Isinis akkana dhawattee akka nama maraatee. Waan qoree waan maali gaa dhiddee gartanii takka ta yogguu nama garte qoree akkana gootu. Akkana jala qabanii deeman isiinis bay. Yaa akii edaanuu ibiddaas inna sa'yakum lashattaan san dalagaan teessan adda adda jee bar Rabbiin. Inna sa'yakum lashattaa jee. Se edaanuu ibiddaas waa laaftutti hin harkatan. Itti laffa'aniiti magaalaa dhaqanii kireeysanii magaalaa dhaqanii kireeysanii ellaanuu ibidduma kanaa harkatan. Magaalaa dhaqanii maallaqaan bitanii Ijuma tana keessa abbaa meeqatatti kuultan? Takka, 2, 3, 4, 5, 10. Hogguu kana si laalte qalamee. Oguu kana si laalte nin bereedatti fakkaattii beek. Oguu kana si laalte qalamee malee hin jettu. Hidhii tana laaltu. Dhiigeenyuu dhuguu yaatan. Cirrii maaliif hidhiin ta'e kana diimatte yennaa waan dhiiga loowwanii dhuguufi jettee jaan cirriin. Walle isinis dhiiga dhiiraa dhuguu deemtanii diimeeyfattanii deemtanii dhiitan. Hayi nyaara tana ta'ifi keessee magaalaa bittuu jira nyaara. Ta ergoo tumatuu faan laaftumaa hoo kaaye. Abaaramtuu. Yaa aboo mee if jala gad deemaa. Huccuunoo magaalaa yogguu bittu asiin mudhiidhaa ta'imtu, asiin kurfaadhaa ta'imtu, achiin maalii ta'imtu, asiin maalii ta'imtu. Dhiiroo akka waan mana isaanii keessa namni maallaqaan itti kaa'u jiruu fakkaata. Akkamumatti bakka kana gad dabreen nama ajaa'ibsiisa. Eegaa yogguu akkasitti isii harkan. Haya shaanxaan amma deemtanii san takkana fanna fanna godhaa deemtanii san maaltu keessa jira? Wahumaan amma juutanaa keessa jira. Akka waaniin keessaa banee arkeen nan fakkaattiyu. Shaanxaa deemtanii fadhiidoon tokko hin jiru. Akkana godhaa deemtan tokko. Maallaqni qarshiin takka keessa hin jiru. Akka nama Ameerikaa dhufee tokko. Maaltu keessa jira? Wahuma ija garagalchu kanaa keessa jira. Wahuma akkana fuula nama garagalchu kanaa keessa jira. Isinirraan kaa'e? Haya haxira qaruuraatii achi keessa jira. Ayyumaa imra'atin xayyabat famarrat beeyna rijaal fahiya zaaniya kamaa fi sunani Abii Daawuuda. Dhalaa naxira godhattee dhiira walakkaa kanatti achi dabartee jaa nabiin alayhi salaatu wassalaami. Zinaa goote huma ja'ama jedhe. Zinaa goote huma ja'ama jedhe. Maaliif? Akkanatti haxira godhattee jidduu baate namni urga dhageya Allah awootu neessa eenyu kas godhe? Eh? Isi. An yaa boota teeysanii tan. Daaba naa biti jettaniin jaarsaan maraban bite daaba bite diree jettanii maraban bite ati jalaa gubbaa isin hin neqe. Daabni kun guyyaa kam kaayama? Guyyaa aruuza yaatan kaayyattan. Guyyaa magaala yaatan kaayyattan. Guyyaa nama heerume laaluu deemtan kaayyattan. Yogguu mana ol seentan firraa baaftanii keessanii qubumaa'uu hin qabu. Takka takka haadha sii bira kaayyattiyu. Guyyaa deemtu achii fi keessee kutti gurbaan kun bakka itti na garagaluun oolu jettee. Diree bereedaa sanii yogguunii fi gartee mana ol seente fallag diib. Jaarsa dura tamiin filli billi jetti. Shiita mana keessaa ta sarraatenyaa fakkaatu takka billi billi. Inni harmallaa alatti arkee mire boota nafaa sila ee. Jaarsa namni ija qaqqabachiisu eenyu ta'uu qaba? Amma silaa isin dhageeni isiniin qaraasifachuu jira bar. Way arma jiranii dhiirtii silaawu. Jaarsa fi ijjisaa waan hin fakkaanne sirraa arkuu dhabuu ta kitaabaatiin simee beek. Gurri isaa waan hin taane sirraa dhage'uu dhabuu. Hogguu inni dhufe abbaa ibaluu kiyyaa dhuftee yaa kurfaa kiyya yaa diimaa kiyya maqaa jaalalaatiin yaamtee ka dhuftee nyaata feetamoo dhugaati feetamoo maali wanni niin sii dhiyeessu. Mee amma qaallichi kana jaanii kun gabbee inuma laalaa waan biroo. Ifumaa dhiira ala gabbaaftanii narra fuudhe afaan tuulaa huu jechaa yaatan. Maal jee sitti haa himu. Baga laallate kaa. Baga laallate kaa si akka jaartiin ta'iniifi. Ta abbaa manaatiitu kadhatee wajji galuufaadhaa jiraa bar. Isin hin beeynu seete. Ta aangoo reefuun dubbadhee miitan. Reefuun dubbadhee mi. Guyyaa barbaadde abbaa manaatii wajjiin raftee guyyaa kaan boora fi usii. Nageumaa miskiinni kiyya haaya baatuma. Ah, ee miskiina wallaahi jee shee amiini biroo. Eh? Ah jettee guyyaa feetan abbaa manaa dubbifattanii bar guyyaa feetan haboo aangoo isinumaa qaba. Wallaahi rabbi isin hin dhiisu ammaas. Laal rabbi isin hin dhiisu immoo. Abbaa mana ofii jaallachiisuun dirqama. Eh? Amma isin fitinaan teeysan yoggaanii fi dhalaan takka jaarsaa qaceeltee toltee maal jette? Isin aarsitiyu bira afaan kaayyattanii dheyxanii hajara bira dhuydan. Akkuma basbas jettaati gurbaa waan itti jiru ofirraa hubadhu, waan biroo waa'eetti maal sitti himne nuti. Hanganuma jaanii kutan. Ganaa tun qub tokkotti qaallichi fuudha jira wallee jette, ganaa qub tokko. Yogguu inni galgala deemaa dhufe kunoo afaan isii. Haatuma maal? Ati hin badin. Deema akka irraa oolte jedha. Deema. Wallaahi ooyiruun oolee dhufe hin beeku si. Dukkaanaan oole hin bar makiinumaan hin dalaga hin beeku. Haayatta akkana gootee bultii namaa walit diidu faadhaa jira. Akka waaniin si arkuuf fakkaattii bee. Tamma heerumte faa kaa dhiisii ofirraa. Habo adaada obboleettii guddoo. Dhalaan takka amma heerumnaan gurbaa namaa garaa if hin garsiisin, akkana jaadhin bira dhaqanii. Gurbaa namaa garaa if hin garsiisin. Duwwa si garaa garsiifatti. Yogguu isa kana hin garsiifanne si garsiifatti. Gurbaa tun garaa nan harkin jetteetuma akkanumatti teessi. Faatumaa seeqa ittiin jedha. Garaa if hin garsiisin jaaniinimi. Eega amma hidhamte garaa nan harkin jetteetuma teesse ka. Hin jirtu isin bira? Laal, akka warra hadiraatti naatti qabuun baddina. Waan jirtu ni jirti. Tan jirre hin jirtu jaa. Sheekota warra hadiraatii wa'uma hin jirre tana sheekota hin qillaafnu, ni jirti jaa. Ni jirti. Akkana gartee jaan. Kanaaf yaa obboleettii tiyyi. Laal, mee ijoolleen dubiraa ni jirtani? Mee harka ol baasa. Maasha Allah. Jaarsa raaziyaa Rabbi isinii haa kan. Raaziyaa Rabbi isinii haa kan. Laal, haboo teeysaniif na dhageeysaniimi, adaadaa, obboleeytii guddoo, shariika ummaa teeysanii takka ammaas tashara dhuydu sani beeytaniimi, haadha Yuusuf faaka hoggaa dhuftee isin heerumtanii deeraa keeysatti diree sii bitee waan bin daaboo waan bin takka takkatti isin irra baate, akka nama alif baata irra baaniifitti waan bin. Aya, hangasu ati suutuma jiime. Aya, hangasu ati suutuma ji. Hanganuma jetti ilaali isiin. Ganaa intaltummaan dheengadda torbaan kana negeya qabdu. Baruccuma baafadhuu yaafiiti. Wallaahi haqiiqa. Waaniin irra dhaqabee beekitun. Waaniin afaan gaafadhee maaltu bultii diigee jee gaafadhe. Maali? Dura waan akkanaa naa godhi. Dura waan akkanaa naa godhi. Nuti mee ati jaarsii aderee biyyooti ni bitama? Jijjigaa hoo? Diree Dhawaa hoo? Daabni hoo? Daabni hoo? Waan maallaqaan argamuu fi waan maallaqaan hin argamne kamtu qaali? Waan maallaqaan hin argamne ka. Haboo teetii siif duraan aansin. Adaadaan isin aarin. Shariini ummaa teetii isin hin aarin. Obboleettiin tee guddoon isin aayin. Haayaan tokkootiitu carcari guuza kadhatee ni bobbaana siif yaaya, ni bobbaana haya jedhanii guyyaa guuzni gee nam tokko dhabe. Inshaa Allahu isin irraan dhabinii caayaa isin hin arkin jeen. Ati yogguu obboleettiin tee guddoon gurbaa garaa if hin garsiisin hidaa basii biteet. Haaya if hin garsiisuu jiiniituma ati garaa garsiisi. Daaba sii bitee yogguu jette hin binne, haaya qaalii kan kee godhee jiiniituma ati jaarsa kee jabeessi. Dhageessee biyya takkaan gaaf tokko maqaalleen dha'u naannuma asiin gadii kana mataa gubbaa qoraanii jira. Gurra daabaarra jira. Mormarra daabaa jira. Mataan gubbaanoo qoraanii jira. Walii yaa'a jirri kun. Walii yaa'a. Namni haadha qoraanii jaa moo haadha daabaa jaa? Haadha qoraanii mee qoraan dhaabi. Innaa gurra laalan daaba. Namni yogguu dhaqqabate daaba san godhata ka. Ta garaa isiituu dadhabdee qoraan hin deemuu jirtuutiitu gurrarraa waa qaba. Dhalaa dachii nama gurgursiiftee daaba nama bichisiiftuus garree. Dhiirti yoonii fi ciniinan malee naman jabeessitu jaanii. Akii, bultiidha yogguu jaan waa laaftuu miti. Umar ibn Khaxxaab akiyyee. An jaartii tiyya wajjiinin rafa je. Kaniin wajji rafuu hin feene. Kaniin silaa dhaabbadhee salaataa buluun wajji ciisaa je. Ma yaa Umar, maali wanni wajji ciisuu osoo hin feeneef wajji ciiftuuf jennaan, ilmoo diin tokko, nama nabiin guyyaa qiyaamaa dhaadatuun tokko, saniin tolche jeetiin wajji ciise je. Nama nabiin guyyaa qiyaamaa nama kiyya jee dhaadatuun tokko, saniin tolche je'eetiin wajji ciise jee Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu. Ati yogguu abbaan manaa sitti ida'amu, ilmoo diin tokko hoomishuu yaanaan yoo niyyaa keessa jiraate, ilmuma diiniitiitu dhufa. Haaya, namni bakkattii tana gufuu ta'u hoo abaaramtee beekeeti. Nama tokkootiitu akki jee, dubartiin yogguu karaa mudhii gadii kana rakkoo himatte bakka irraa darbamte qabdi jee. Okkoteen guyyaa ibsaan ba'e hin feetuuti, beeytanii waan hin jeeqan. Beeytanii hawwan. Yoo tanan galeen duwwa dhuubeetiin sin naqa. Namni karaa mudhii kanaa gadii dhibdee yoo himate namarraa darbamte qabdi. Waan dirqama silaa namaan ge'uu qabdu dhoorkitee. Akka nafsii galtiire. Kanaaf wanni inni isinii dhaamu walumaa galatti, Rabbi haa abaaru nama jaartii namaa namarra balleessee jedhe. Rabbi haa abaaru jedhe nama jaartii namaa nama abaabbalee nama jalaa balleesse. Balleessuu akkam? Nama kanaa wajjin hin jiraatinii jedhee nama jaartii namaa garagalchee jechuudha. Amantaan Islaamaa, Nabiin alayhi salaatu wassalaami, nama nama walit diru, namni nama walit diru jannatan seenuu jaan. Namni nama walit diru jannatan seenuu jaan. Namni nama walit diru ka jaarsaa jaartii olii ni hafe. Bar misoomarra Nabiin alayhi salaatu wassalaam akki jee, dalagaan ilmi namaa dalagatee addunyaarraa yogguu aakhirame caaltuun dalagaa isaa ilmaanii jedhe. Hormaata dhaabuu, akka gartee namni gargar bahu nikaa walii ku godhuu, jaarsaa jaartii walii jallisuun hormaata dhaabuutiitu gartee keessa jira. Akka gartee namni hormaata dhaabu kanaa keessa jira. Kanaaf akki ta'an waan tiknooloojii waan shari'aa teenyaan wal galtu jala yaan. Waan shari'aa teenyaan faallaa ni dhiifna. Isinii galtee hawwan kiyya? Shamarran kiyya, isinii galee? Isinii galtee? Waan bifa nama jijjiiru tokkootiitu akkanuman laalee intala fuudhee beeyta. Fuulli diiminni waan birooti. Eega fuudhe booda gateetii tanarraa eegalee qaamni guutuun kooka. Kookaa'ee gurraacha ka'a. Yaaboo, an akkuma fuulaa kana jeetiin si fuudhe akkana taatee jeen. Kanaaf laan waanii reefu haasa'e, dhukkuba zamanaa yooniif ijaan kan. Dhukkubni zamanaa ammaa ha jiru. Ammaas wanni kun ija nama balloomsiti ammaas. Wanni amma zamana kana godhatan kun ka fuula tan ammaas nama balleessa. Dhukkubaa keessa jira waan kana. Waan kanatti hin dhiyaatina. Normal jettanii immoo maal jettanii akkana taa'uu kana. Amma ka dhiiraatuu dhufe jaanii bar. Maal ayyaa maal si oonaame. Ka dhiiraatuu dhufe jaan, amma dhiirtinis akka diima. Atis diima feetaame. Atis diimuma feeta ka. Ee. Eegaa isinis kanuma akka qabu feetanii bar, akkuma nuti takka qabdu feenutti kanuma akka qabu feetanii isiniin beekatan aniis. Amma dhiirtiniis ka waan akkanaa magaalaa bitatu dhufe jaan. Kanaaf yaa hawwan keenya, yaa shamarran keenya, karaa ibiddaarra wal eeguu, wal daawwachuun gaariin ta'u akka ilma keessanii tokkotti, akka aalima biyyaa tokkotti, akka dirqama nama amantaan waa himi jettee laalchisuu tokkotti, barnoota jabaadhaahi, bakka falfalaa hin dhaqinaahi. Jaarsi hanga fedhe nama jallatus, yoo namni tokko si dararellee, bakka falfalaa dhaqanii nama falfaluun shari'aan Islaamaa namni san ajjeefamuu qaba jetti. Siirii namatti godhuu jechu. Bakka falfalaa dhaquun shari'aa Islaamaatti kafaruudha gartee guututti, hawwan kiyya. Shari'aa Islaamaa guutuu itti kafaru. Maaliifiif? Waan shari'aan irraa dhorkiterraa, ijtanibu assaba almuubiqaati jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Waa torba gurguddoo nama ga'a ga'aturraa iftiisaa jaan. Tokkoffa, ashirku billaah, Rabbiin waa qindeessuu irraa jedhan. Wa uquuqul waalidayni, haadhaa abba jallachuu irraa jedhan. Wassihiru, siirii nama godhuudha jedhan. Wa qatlu nafsi allati harrama Allah, lubbuu Rabbiin haraam godhe ajjeesuudha jedhan. Farshoo gartee dhuguudha gartee jedhan. Zinaadha gartee jedhan. Waa torba ta nama ga'a ga'aturraa fagaadhaayii jedhan. Amma zinaan zamana keenya kana keessatti halaalte. Farshoon zamana keenya kana keessatti halaalte. Yaati fi akhiru zaman nabiin alayhi salaatu wassalaami qoomuun yastahilluuna alhira wal hariira wal ma'aazif. Akhiru zaman warra dibbee halaal godhatuu jire je. Warra dibbee dhawatuun halaali jedhu. Tak isa lammeeysaati. Warra farshoo halaal je'ee dhuguu jire jedhan. Wafii riwaayatiin yusammuunahaa bighayri ismihaa. Maqaa irraa jijjiiranii farshoo. Zinaallee halaal godhatan jedhan. Zinaallee. Amma yaaboo durattii gaafa shaggooyyee jedhan san ummaaleen teenya hin jirtu gurguddoon shaggooyyee fi daansii hin dhaqqabne. Shaggooyyeen beeytani? Gaafa shaggooyyee daansii jedhan san daansiin dhiyoo tanaan hin beeka gaafa dargii. Dhalaa takka dubrummaan qabdu jedhama jechuun gosa isii guutuu arranfama. Dardarri dhalaa itti taphateeti haraamii beek itti taphachuun. Daansummaanuu haraami. Dhalaa itti taphatanii daansii jaanta muziiqaa san ka itti taphatanii wa xiqqo walillee dudubbisanii kara mana isaanii qajeelchan galchanii galan. Dhalaa dhiira laallaa waanii gurra kiyya kanaan naa himanii beek waan hin dhagee dhiira dubartii yaalii godhu takkaawoo naannoo wajji galuu naannawu tartiiba gartee kana keessa achi deemu akkanatti harkaan isa tuquu itti nayyamtu dhalaan guyyaa sanirraa wal dhaaman ibaluu ilma ibaluu ofirraa eegaa taphumaa wajjin taphatinaa jedhan. Innaa naamusa qabaachuu dhala. Falee daansiidhaami ala jiran haraami wanni sani. Bara haraami. Akkasii wajjin taphataniituma galuu yoo taate malee nama adeemsan taane deemuu deemu wal dhaamti dhalaan. Ammoo amma akkasii amma akkasii diqaalaan magaalaa baadiyyaa keessa argamutti hin jiru. Nama meeqaan mana haadhaa dhalee bara. Waan nu doomsitaniimi kun. Waan nu doomsitaniim nama meeqa diqaalaa meeqaan magaalaa baadiyyaa keessaa fuudhamu jira. Dhalaa meeqaan mana isaanii dhale. Dhalaa meeqaa guyyaa muraasa booda eegee heerumee dhale. Baatii 3tti, baatii 4tti, nama baatii 4tti dhaluu jira. Akkana taate gaa kiniinii miti jinnii kiniin nyaadhu. Hogguu Rabbiin achii murteesse sumattaatii beek. Kanaaf waan gurguddoo irraa lakkaawamu irraa zamana kana bakka siirii nama dhaquu jira. Awwanniniin isinii dhaamu yaa hawwan kiyya. Iqaamni keenya kun ibidda guyyaa qiyaamaa san hin dandeessu. Qabriin nu eeggata. Laadiin nu eeggata. Dirree qiyaamaan nu eeggata. Rabbi dura dhaabbatamnee gaafatamuu deemna. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika aleyka alyawma hasiiba. Kitaaba kan kee arra siif geyaa atummaan irraa qara'adhu guyyaa je'aniitiitu as deema. An akka guyyaa san hin sheenooyne akka Rabbi sodaattan bakka teeysanitti laal bakka teeysanitti yoo waan biroo dhabdan subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi al-aziim subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar astaghfirullah al-aziim wa atuubu ilayk isii tana yoo waan biroo dhabdan tana ni dadhabdani hanga taanii fi taanii fi taan irraan isin nama lamaan kun yoo wajjiin deeme nama sadi hogguu taatan tanuma amma isin biraa karaa irraa achi gorte tana hama eegaltan. Arra lamaan kanaa wajji deema shariitittii taan nyaatan. Boru sanii fi tanaa wajjiin deema tanuma kaleessan nyaatan. Ni eebbifamtaniin tana taatu. Badhaasa itti fuutan tana taatu. Inshaa Allah. Obboleeyyan kiyya warra gorsa dhagee itti fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Warra gorsa dhagee itti fayyadame Rabbi isin haa godhu. Du'aayi teenya Rabbi nu haa geebalu. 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 Namni nan beeyne ni jira? Namni nan beeyne ni jira? Mee namni nan beeyne harka baasa. Kanan beeyne. Shee Usmaan ta'uu ni beeytanii? Aanaa Kombolchaa dhalate. Araddaa Simirgeeltan. Kanan beeyne ni jira. Laal, wanni akkana waywaannuuf biyya teenya tana ni quuqamnaafiidha. Wallaalaan taa'uu isiitiitu nu laaleeysaadha. Sheeka keenya Rabbi nu haa aafi. Sheeka keenya Rabbi nu haa aafi. Sheeka keenya Rabbi nu haa aafi. Rabbi nu haa aafi. Fayyaan nu keessatti haa deebisu. Fayyaan Rabbi nu keessatti haa deebisu. Wanni isin dhibee jiru, wanni gaafii barbaaddan ni jira? Waan kitaabarraa isin dhibe, waan gaafii barbaaddan jira? Du'aa'ii asrii boodaa Rabbi nu haa waafaqu. Du'aa'ii asrii boodaa Rabbi nu haa waafaqu. Guyyaan guyyaa jumma'ati gaa'e eega asrii salaannerraa da'awaanis keessi du'a'uma warra iimaanni isaanii guyyaarraan guddachaa deemu Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni isaanii guyyaarraan guddachaa deemu Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni isaanii guyyaarraan guddachaa deemu Rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii Rabbi nu haa geebalu. Du'aa'ii Rabbi nu haa geebalu. Du'aa'ii Rabbi nu haa geebalu. Namni harma keessa jiru nama fayyaa hin qabne jira sukkara dhiiga danfaa kalee onnee gaggaba mataa dhukkubbi Rabbi isin irraa haa kaasu. Nama abbaan manaa duraa dhukkubu, ilmaan duraa dhukkubu, nama namni keessan isin duraa dhukkubu. Sheeka keenyaan hangafne mee Rabbi nu haa aafi. Mee Rabbi nu haa aafi. Mee Rabbi nu haa aafi. Yaa Rabbi magaalaa teenya magaalaa Kombolchaa aanaa Kombolchaa tana yaa Rabbi nuu guddis. Yaa Rabbi nuu guddis. Olomaa'ilee teenya umrii Rabbi nuu haa dheereessu. Olomaa'ilee teenya umrii Rabbi nuu haa dheereessu. Olomaa'i teenya guutumatti umrii Rabbi nuu haa dheereessu. Magaalaa teenya magaalaa misoomaan guddatte Rabbi nuu haa godhu. Ta misoomaan guddatte Rabbi nuu haa godhu. Wal jala Rabbi nuu haa yaasu. Wal jala Rabbi nuu haa yaasu. Wal jala Rabbi nuu haa yaasu. Nama ilmaan hin qabnellee ilmaan Rabbi isinii haa kanu. Mee Rabbi isinii haa kanu. Mee shamarranii fi ta abbaa manaa hin qabnees arma keessa ni jiranii waraqaa isaanii gubbaarra Rabbi haa deebisu. Waraqaa isaanii gubbaarra Rabbi haa deebisu. Shamarran kiyya harka diriirsi Rabbi jala qabadhu likkitti. Rabbi jaarsa raaziyaa isinii haa kanu. Rabbi isinii haa kanu. Jaarsa isin hin aarsine isinii haa kanu. Ka sijaaraa isinitti hin aarsine isinii haa kanu. Ka siree irraa isin gadi hin qaarsine isinii haa kanu. Ka harka isin irra kaayyatu isinii haa kanu. Ka gurshaa isin afaan kaa'u isinii haa kanu. Ka dongoraa isinitti hin kaafne isinii haa kanu. Ka qaruuraa isinitti hin kaafne isinii haa kanu. Jaarsa gartee taa'u mul'atu deemu mul'atu Rabbi isinii haa kanu. Maal naan ja'anii namaatii fi ta gooytaallee ka beeku isinii haa kanu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Waraqaan teessan gubbaa irratti haa baatu. Dubruma keessaniifiin kadhachu jira kaa'e. Joollee teessan ta dhaltan hunda hireen isaanii hiree bereedduu haa taatu. Hireen isaanii hiree bereedduu haa taatu. Magaalaa teenya ta masjiiddan akkana gehu jajjaarte tana yaa obboleessu. Hawwan kiyya isinumaa jaare kaaye. Laan masjiida Haraaree jechuun masjiida miliyoona meeqa fixe kaaye. Masjiida kana qofaan masjiida ganda biyyoo akkana gartee jaaru jira masjiiddan kaan kaan fooqii meeqa jaartanii. Jannata keessa fooqii Rabbi isinii haa jaaru. Naggaadee teenya ta magaalaa Kombolchaa tan ol Rabbi nu haa fuudhu. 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 Warra ala jiruus nama quuqamee biyya tanaaf akkana maziida kana gargaarsallee keessaa qabu. Ka Ameerikaa jiru, ka Kanaadaa jiru, ka achi jiru, ka achi jiru. Hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. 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 Rizqii barakaa diin barakaa bira Rabbi haa kaa'u. Rizqii barakaa diin barakaa bira Rabbi haa kaa'u. Muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Magaalaan Kombolchaa aanaan Kombolchaa hangamma jiru kanarra nu haa guddatu. Hangamma jiru kanarra Rabbi nu haa guddisu. Du'aa'i maqbuul nu haa taatu. Ta silaa sheekatti himanna waan akkanaa waan akkanaa jettanillee kaa quuqaa Rabbi isinirraa haa buqqaasu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kanu. Yaaboo jaalaltee achuma olii gannamaa raabsamti. Achi oli ibaluu ilma ibalu intala ibalu ibalu jaalladhe Rabbi nu haa jedhu. Nama Rabbiin ani jaalladhe Jibriil jaalladhu jeen san Rabbi nu haa godhu. Gufuu diin Rabbi nurraa haa qabu. Waan diiniin owwaala juu Rabbi nurraa haa qabu. Du'aayi maqbuul Rabbi nu haa godhu. Du'aayin teenya maqbuul nu haa taatu. Du'aayi asrii boodaa ta guyyaa jummaa san Rabbi nu haa waafaqu. Guyyaa addunyaarraa gala ka'aan dhuftellee khaatimaa Rabbi nun balleessin. Khaatimaa Rabbi nun balleessin. Khaatimaa Rabbi nun balleessin. Kaatimaa Rabbi nun balleessin. Sakaraata yogguu du'aa sanii Rabbi nu haa laafisu. Sakaraata yogguu du'aa Rabbi nu haa laafisu. Sakaraata san Rabbi nu haa laafisu. Kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Jawaaba qabrii keessaa Rabbi nu afaan haa kaa'u. Jawaaba qabrii keessaa Rabbi nu afaan haa kaa'u. Yaa Rabbi, nama achi keessa sheena'u yaa Rabbi nun taasisin. Fitinaa qiyaamaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Fitinaa qiyaamaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Du'aa'iin ani isiniin kadhatinilleen isinii haa taatu. Taniin ani isiniin kadhatinilleen isinii haa taatu. Rabbi isinii haa qeebalu. Rabbi isinii haa qeebalu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Warroota gartee du'aa'ii nu dhaammatanii jira. Nama masjiiddan nu gargaaru, nama majliisa nu gargaaru, nama maal nu gargaaru jiru. Hunda nama gartee masjiiddan gargaaru jiru Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Jannata irraa firdoosii Rabbi nu haa kanu. Jannata irraa firdoosii Rabbi nu haa kanu. Abbaa keenya Sheessan Kombolchaa Rabbi nu haa aafi. Yaa Rabbi nu aafi. Yaa Rabbi nu aafi. Yaa Rabbi nu aafi. Allahumma anta shaafi. Allahumma anta shaafi. Laa shifaa illaa shifaa'uka. Fashfi shifaa laa yuqaadiru saqama. Allahumma inna na'uudhu bika min ilmin laa yanfa' wa min qalbin laa yakhsha' wa min nafsin laa tashba' wa min du'ain laa yustajabu laha. Laa ilaaha illallahu al-aziimul aliim. Laa ilaaha illallahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa minaz zaalimiin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa minaz zaalimiin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa minaz zaalimiin. Yaa muqallibal quluub sabbit quluubanaa alaa diinik. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين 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 آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Amiin amiin. Xumura irratti wanni kaayyoo godhattan, amiiroonni bakkattii kana deemutti jirtan, ganda keessaa nama fayyaa dhabees wal gaafachuu, nama jaarsa jalaa sokkillee sokkaa galchuu, na dhageessani, nama bakka qaraatiin dhufnellee akka inni bakka qaraatii dhufu godhuu. Katabadhaa waaniin isiniin jechuu jiru kan nama wal lolimmaas bakkatti dhayxanii amiiroonni kana nama walitti araarsuu, warra wal lole, ollaa waliin dubbiif. Intala takka tajaarsa qabdu, abbaa jaarsa siisanii fi haadha jaarsa siisaniin nama gartee wal lollol sanis walitti tolchuu, nama harka qalleeyyii waan qabne gargaaruu aadaa godhadhaa. Kan waan amantaan itti nu ajajju dhageeysanii akkana jettanii biiroon dhaqina. Yoo jaarsi isini jallatees, yoo jaarsi isini karaarraa gorees, manguddoo biyyaa himadha. Dhageeysanii, manguddoo biyyaa dura himadha. Shariika nama saniitti himadha. Namni kun shariika hin qabu, shariika nama saniitti himadha. Ibaluun kun shariika keeti na jallate, hayyee daraa mee gaafadhu gartee jaan. Qeebaltanii, qeebaltanii, insha Allah waliin gartee jirra. Arra hangana naa guddifadha. Amma warri wal loltanii waliin ooddan ni jirtani, ni jirtani. Mee afoonaa lillaa ijaa, afoonaa lillaa, afoonaa lillaa. Insha Allah guyyaa nagiyaa warra guyyaa nagiyaa imaanaa wajjin, fayyaa wajjin walit deebi'u Rabbi nu haa godhu. Makriibninis gartee nu sardaa jira. Hanga guyyaa biroo wal agarrutti hangana naa guddifadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrii ganne, silaa dukkaana keessa dhaabane.